Hordoftoota koo har'a ayyuunkaa akkuma argitan kinoolii fi tiiktook ishii seentee awwaara kaasaa jirti jechuudha. Sababbiin awwaara ishiin kaasaa jirtuuf immoo maaliif akkanatti aartee dubbatti, maaltu ishii aarsee jechuu dandeessu. Kan ishiin aartee akka liivii seentee dubbattu kan taasisee viidiyoo Sumayyaan gadi lakkiste sassaan kaayii Sumayyaanii viidiyoo ishiin gadi lakkiste yookiin poosti goote irratti akka maatiin ishee rakkisan gaafa maatiin ishee rakkisan yeroo isiniin jedhu maatiin ishee ijoollee kee kiristinnaa kaasii ofii keetis immoo deebiitii cuubbamii achitti cubbulleessitee wanta hundaa gootee amma immoo akkanatti deebitee nufaana jiraattu cuubbamtee karaa amantaa keetitti deebi'uu qabda jedhaniiti kaan maatiin Sumayyaa kan isheetti himan jechuudha. Egaa Sumayyaanis isarraa kaateti kaa keessattuu obboleettiin Sumayyaa akka malee akka wanta gaafachaa jirtu isarraa kaatee akka ijoollee ishee kiristaana amantii kiristaanaa yookiin ortodoksii taasistuu fi isheenis immoo akka amantaa ishee duraatti akka deebitu kan dubbattee viidiyoo sana poosti goote jechuudha. Viidiyoo sana argitan jedheen abdii qaba warroonni hin argine Sumayyaa jalatti argattu viidiyoo ishiin poosti goote achirratti kan ishiin dabarsite marree ayyuu maaltu akkanatti ishee aarsee maaltu akkanatti ishee dubbachiisee jettanii warroonni gaaffii gaafattan jirtu. Egaa ayyuu sin beektuu amantii ishee jijjiirratteetii kan Saayidoo jaalatte Sumayyaanis immoo amantii ishee jijjiirratteeti kan isheen Saayidoo jaalattee waliin jireenya isaanii eegalanii garuu immoo akka yaadde hin taane fikaa eega Saayidoon niitii lammaffaa irratti fuudhee yookiin immoo masaanuu lammaffaa ayyuu irratti fidee jaalalli dura waliin qabatsuni fageenyanis haa ta'uu kallattii garaagaraanis haa ta'uu firee lama yookiin immoo adda fagaachaa dhufe jechuudha kaa'e. Isarraa kaatee gaafa ishiin gara maatii deemtu maatiin immoo gaaffii kana kaasanii fi isheenis tole jettee kan deebisteedha. Ayyuun immoo Sumayyaan akkamitti akkana jetti, Sumayyaan akkamitti gara Sumayyaatirraa alamitti jijjiirradha, alamittiin jijjiirradha akkamitti akkana jetti jetteeti kaa baay'ee miira aarii keessa galtee kan dubbachaa jirtu. Abadan wanti kun immoo gonkumayyuu ta'uu akka hin qabne baay'ee dubbachaa jirti kaa Sumayyaanii. Anyways maalsiniin jechuun barbaade maaliifi jennaani amma Sumayyaan maatii ishee waliin akka jiraachuu barbaadu dubbattee jirti. Ani gara magaalaa Baardaariyyuu hin deemu jette Senegalee. Ani jireenya naaf mijate taananii asuma maatii koo waliin haala wanta na barbaachisu faasiliitiiwwan jiru jireenya kootiif murteessaa ta'anii wanta na barbaachisu yoon guuttadhe jette. Yoon guuttadhe gara magaalatiyyuu deemee nan jiraadha jedhee hin yaadu. Sababbiin isaa wanti na barbaachisu yoo asitti naaf goote faasiliitiiwwan namni tokko jiraachuuf kan barbaachisu murteessaa kan ta'e kan akka nyaataa, kan akka ibsaa, kan akka uffataa wanni kun hundi isaa yoo naaf guute jette jireenyi baadiyyaa kan magaalaa caala. Kanaaf jennaani ani ammaan tanatti dhaabbadhee kana yaadu haala koo hundayyuu sirreessee jette. Haala koo wanta naaf barbaachisu hundayyuu sirreessee maatii koo waliin jiraachuun barbaadaa jettee dubbattee jirti kaa'e. Tokkoffaa asitti Saayidoo irraa akka natti mul'atutti abdii kutaa jirti. Innis akkasumaan galjaajaa jira jechuudha. Saayidoon dhugaa dubbachuudha fi bishaanuma raacha seente ta'e asii achiin goruu akkuma bubbee birraa raafama jechuudha. Alaltuu bishaan keessa dhaabbattee ta'e Saayidoon isheen immoo dubartii cimtuu wanna taatee fi kana murteeffachaa jirti. Senegalee maatii koo waliin hin jiraadha
wanta hundayyuu guutee asitti fataa jedhee baadiyyaa keessa jiraadhaan deemu jettee jirti jechuudha. Maarree akkas jettee booda wanti isheetu immoo akka jijjiirtu kaa parsantii 100 hin beekama jechuudha. Maatii keessa jiraannanii dirqama maalii fi amantii ishee jijjiirratti dursa dhiiraaf jettee deemte waan ta'eef amma immoo dirqama akkana deebiti jechuudha. Amantii bakka dura dhuftetti deebi'uu ishii wanta hin oolle Sumayyaan gara alamitti jijjiiramuunis wanta hin oolle garuun immoo ayyuuni lafuma kanaa kaatee aaraa jirti malee homaa gochuu hin dandeessu. Kaa'e maaliif jennaani osoo isaan wal ta'an ta'ee osoo isaan waliigaltee qabaatan ta'ee kun hundiyyuu isaanitti hin dhufu. Maaliif jennaani osoo isaan masaanuwwan kun waliigalanii jireenyi isaaniif ni salphata ture. Garuu lamaan isaanii wal gaarreeffatu waan ta'eef wal gaarreeffannaa gidduu isaanii jira waan ta'eef tuni anatu caala jetti Sumayyaan immoo anatu caala jetti waan ta'eef lamaan isaaniitu waliigaluu hin dandeenye. Sababa waliigaluu hin dandeenye irraa kan kaateeti Sumayyaan gara maatii ishee gara Baardaar kan deemte. Saidoos immoo hundi keessaniyyuu argitan waan ta'eef innis dhaabbii tokko nama qabu miti, nama ejjannoo qabu miti. Innis kallattiidhuma lamaanitti raafamaa ture. Kan biraa wanti isheen aartee yeroo darbe Saidoon Sumayyaan lafa barbaadde haa jiraattu, boolla kamiyyuu keessa yaa jiraattu, ani deemuu hin dhiisu, ishee barbaacha immoo hin dhiisu kan jedhe sana soba ta'uusaa irratti qabde jechuudha. Baay'ee kan ishee aarse dubbiin sun soba ta'uusaa. Inni maaliif jennaani akkamitti na sobaa ani daa'imaa kan jedhu tokko baay'ee aartee dubbachaa turte jechuudha. Innis sobeeti ayyuutti qabata malee akka Baardaar deemuu sodaatee hafee odeeffannoowwan tokko tokko warroonni dubbachaa jiran ni jiru jechuudha. Inni sodaateti ayyuutti qabataa, ayyuutu na dhorke akka Baardaar hin deemne. Maaliif jennaani ati yoo Baardaar deemtee ani lubbuu koon of baasa jettee na doorsisaa jirti. Kanaaf jennaan immoo ani gara Baardaar yookiin gara Gondor hin deemu jedheeti kan sababeeffate hafe jechuudha. Garuu Sumayyaan dubbii kana hundayyuu irra geessee wanta bartee fi dubbiin kun soba ta'uusaa wanta hubattee fi jireenya ishee baadiyyaa keessa godhachuudhaaf murteessitee jirti. Maatii ishee waliin jiraachuudhaaf murteessitee jirti. Anyways kana fakkaata hordoftootaa fi dhaggeeffattoota koo turtii hanga yoonaa na faana taasistaniif guddaa galatoomaa. Galata guddaa na biraa qabdu. Hanga viidiyoo biraatii walitti deebinutti nagaan naaf turaa. Sinan jaaladha. Nagaan.